السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم كل خير. في إحدى اللقاءات الجانبية التقيت بشاعر وهو أيضا من محبي أثيوبيا، الشاعر الجميل المهتم بالتراث الأستاذ خليل عرب. فجاءني يوم من الأيام قال لي: يا أديس الحسن بالله أرفقي، إن قلبي بالمحبة قد شقي. تستاهل أديس. المهم قبل أيام Egaa akkuma أرسل لي argitan شخص رسالة Itoophiyaan baay'ee في نفس bareeddi الحساب، Araboonni فقال لي: biyya لا keenya تفوتك jajjabeessu أجواء jedhu. العيد في أثيوبيا. فأنا صراحة ما أدري اللي Ashamaa جرب العيد في أثيوبيا أو أجواء العيد kabajamtoota chaanaalii خاصة في keessan isinitti يونيو jirra jirtu. بإذن الله تعالى. Har'a immoo viidiyoo biraatiin walitti deebineetu jira. Haa ta'u malee sagalee nuun aduun. Egaa akkuma dhageessanii namoota baay'ee isa qofa osoo hin taane Arabicha kun biyya Dubaay keessatti itti aanaadha jechuudha. Yaa ta'u malee immoo Itoophiyaan dhugaa dubbachuu fi qalbii miti waa tokko isinitti himuu jaalladha ijoolleen keenya. Biyyi sun Itoophiyaa sun biyya minaamini minaamini anuyyuu jedhee gin aan akka Itoophiyaa eebbifamtuun biyya keessa hin jirtu. Itoophiyaan akka eebbifamtuu biyya jaalatamtuu taate beektu. Garuu immoo maal godhure namatu biyyattii busheechaa jira malee biyyi jiituu magariituu biyya qilleensi ishee namatti tolu biyya oo hin jirre biyya baqa akka barbaadetti keessa jiraattu. Qorri hin jiru, oo hin jiru, biyya qilleensi ishee odoo hin nyaatin odoo hin dhugin sitti tolu. Akkasii dhugaadha. Dhugaa dubbachuu fi akkas isiniin jechuun jaalladha. Kanaafuyyuu warreen Itoophiyaa jibbitanii Itoophiyaan baay'ee jaallatamtuu akka taate warroota hin beekne warroota kaleessa dhuftanii Itoophiyaa seenaa Itoophiyaa hin beekne kinoo Araboonniyyuu namni nu biratti hin dhalanneyyuu himaati jira jechuudha. Kanaafuyyuu warreen Itoophiyaa jibbitan akkasumarraa hubadhaa. Uummata nama tokko qofa osoo hin taane uummata difiniitu Itoophiyaa jaalata. Aan akka Itoophiyaa biyya biyyoota hunda keessaa biyyi akka Itoophiyaa hin jirtu. Maal jetti naan jedha. Namatu balleechee namatu salamaawwitu nagaatu hin jirre malee kan akka Itoophiyaa eessumayyuu hin jirtu. Ilaala mee biyya Arabaa kana ilaala Itoophiyaa ilaala. Bokkaan yoo xiqqaate waggaa 3 tura. Kanaafuu biyyi keenya osoo waanuma fe'eyyuu ta'ee qilleensi isaatu nama gaha. Ho'i akkanatti hin jiru. Dhugaa dubbachuu mee maalirraa Egaa obboloota koo maal isiniin jechuu barbaadetanii yaa'u Itoophiyaa keessatti ijoolleen Itoophiyaa jibbitanii isiniin jedheen ture. Yaa'u dhugaadha. Maaliif jennanii biyyi hin jibbamtu. Daalachooftus biyya jechuun immoo biyya jechuun ni beektu. Ayinii haadha. Kanaafiyyuu haadha jechuudha biyya jechuun. Innaa kanaafiyyuu ijoolleen Itoophiyaa jibbitanii kun biyyi namni biraatuyyuu ni faarsaa namni biraayyuu ni jaalataa. Itoophiyaan dhugaa dubbachuu fi namoonni biyyi ofii jibbu nama haadha ofii hin jaallannedha jechuudha. Namatu jibbama malee nama Itoophiyaan ikkoo nama dhabde nama yaaduu nama waliigaltee namaati malee biyyi hin jibbamtu jechuudha. Biyya jechuun haadha. Kanaafiyyuu biyyi teenya bareedduudha. Qilleensa qabdi. Dhugaa dubbachuuf mee biyya Arabaa kanaa fi biyya keenya yoo ilaaltan biyyi kuni mikeeyyii kana malee daqiiqaa takka gadi dhaabbachuu yookiin immoo yeroo ammaa kanatti ho'a akkanatti abaasaa jiru kan ho'a kana hin argitu. Biyya keenya inni gaafa wal qabsiistan dhugaa dubbachuuf mee amma nama hin jedhe. Maaliif biyyi amma fakkeenyaaf mikeeyyii malee sa'aatii takka turuu hin dandeechu. Dhugaa dubbachuuf baqa hin duutaa jechuudha. Nabsee si keessaa ba'a. Mee biyya keenyatti amma gaaddisuma mukaa jala yoo dhaabbatte aduun sitti aduun akkas kanatti nama gubuuyyuu hin jiru malee Aduun gaafasitti gadi baatee muka jala dhaabbatte qilleensa akkamii akka argattu namni beektan dhugaa dubbachuuf. Kanaafiyyuu biyyi teenya biyya eebbifamtuudha. Biyya teenya hin jibbinaa. Biyyi ormaa biyyuma ormaati isiniin jechuu barbaada. Bakka namoonni baay'een Araboonni baay'een Itoophiyaa yoo jedhan dhugaa dubbachuuf mee ammam das hin jedha. Garuu ana baay'ee takka hin jaalladha. Sababuma nama dhabdee nageenyi dhabamee namoonni walii galuu didaniifidha malee biyyi koo bakka jaalatamtu akka taate ni beektu. Eebbifamtu biyyi teenya biyya eebbifamtu biyyoota hunda keessaa Itoophiyaan eebbifamtu akka taate ni beektu jechuudha dhugaa dubbachuudha. Innaa kana namicha kanarraa bakka TikTokii isaa difinii yoona ilaali ilaalee jedhee follower irraa qabna beektanii bakka baay'ee tokko dhugaa dubbachuun waa'uma Itoophiyaa taasaa bakka yeroo hunda. Kanaafiyyuu warreen Itoophiyaa jibbitanii biyya keessan hin jibbinaa, biyya keessan jaalladhaa. Dhaloonni boruutirree asin amma waan amma fakkeenyaaf Itoophiyaan hin jaallatamtu, Itoophiyaa hin jaallannu gaafa jettan dhaloonni ijoolleen keessanirree akkasuma jechaa guddatu waan sin ajaa'ibu jechuudha. Garuu immoo biyya teessan gaafa jejjan dhaloonni boruu akkasumatti. Keessattuu namoonni tokko tokko ni jiru jechuudha beektanii akkamitti isin jedheetuma Oromoo, Oromiyaa, Maashiyyoo, Amaaraa namni jedhanii kan zeeginnatii eenyu haasa'aa oolan kun jechuudha. Osoo ani dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee maal itti gammada yookiin immoo baay'ee tokko yaada seetan biyya keenya keessatti waa hundi jiraachuu qilleensi oksijiin ishii bakka sitti tolu. Biyya kana keessa bokkaan hin jiru awwaara fi akka abiddaatti kun akkanatti yeroo ammaa kana nama meeqa meeqa seetan dhugaa dubbachuuf oo'a kanarraa hin ka'e. Bokkaan hin jiru. Qarshii qofa kana an biyya arabaa qabdu malee waa takka hin qabdu koo Itoophiyaan jaaltu dhugaa dubbachuuf. Qarshiin kaayaa waan nama goone hin qabdu malee wanti ishiin hin qabdu qarshii qofa. Malee Itoophiyaa nus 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 Itoophiyaan taatu jechuudha. Mee ijjumti keenya iyyuu gaafa dhugaa dubbachuuf awwaara fi mee biyya kana keessatti maal argitan? Qilleensa paarlamaan hin jiru. Qilleensi bakka oksijiinii gaarii hin argattu. Yeroo Itoophiyaatti qilleensa gaarii ni argatta. Bishaan gaarii hin jira. Deebi'ee immoo bokkaan hin jira. Bokkaan waqtii isaa eeggatee rooba. Das jedha waa hundumatu jira. Biyya kana biyya awwaara. Biyya arabaa kana dhugaa dubbachuu biyya awwaara. Biyya bakka akka abiddaatti waa hundi abidduma bakka nama abidda keessa jiru jechuudha. Maaliif cubbuma isaan godhanitu abidda kanatti gadi buusaa jira dhugaa dubbachuuf. Makaraa isaan saraatanyaa irratti hojjetan. Iddoo saraatanyaaan hin jiraanne ta'e immoo dhugaa dubbachuuf amman isaanii iddoo saraatanyaaan Itoophiyaadha hin dhumne saraatanyoonni biyyimaa garaagaraatii isaan bira hin dhumne ta'e mee mana isaanii ilaala dhugaa dubbachuuf mee namoonni mana saraatanyaan keessa badde yookiin immoo keessa hin jirre gaafa itti dhuftan mee dhugaa dubbachuuf sidaatii hin jiru koo nusu sidaatitti godhe koo sidaatanyoonni akka keenya hin jiru Itoophiyaan koo baqa. Annaa kana isiniin jedha Itoophiyaa warri hin jaalanne ammaan booda Itoophiyaa.